Yaa Rasuula Rabbii, amriin keessan goona. Yoo sin bahrii seenaa nuun jettan, ni seenna. Kaaruma sin irra nu buuftan adeemna. Guyyaa gaafa lola Badrii, guyyaa seena qabeessa malaa'ikaan 5,000 samirraa gad bu'anii muslimtoota wajjin duularratti argaman san, taateen tokko argame. Sahaabaa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam Haarisata ibnu Suraaqaa ka jedhamu sahaabaa keessaa xiyyi garri irraa dhufe hin beekamne rukutuudhaan wareegame. Xiyyi Haarisaa rukute ka muslimtootaati moo ka warra kuffaaraatiin sahaabaa dhibe. Hattaa sahaabaan hedduun wareegamni isaa shakkii godhatee jira, Haarisaan shahiidummaa hin arganne jedhanii shakkii keessa galchan. Dubbiin akka afaanii baateen hin dhaabbanne, gurra haadha Ummu Haarisaa seente. Garaan isii taa'uu dadhabee mul'ii hidhattee fiigaa dhufte Rasuula Rabbii bira sallallaahu aleyhi wa sallam. Faqaalat yaa Rasuulallaah, yaa ergamaa Rabbii, Haarisaan mucaan kiyya yoo shahiidummaa argate ihtasabtu wa sabartu, Rabbi irratti herreegadhe garaa kiyya hidhadha. Yoo ammoo mucaan akka jedhamu san, ilmi kiyya kan hin wareegamne, wareegama haqaa hin arganne, shahiidummaa hin arganne taate, ijtahadtu fi du'aa, du'aa'ii keessatti qabsaahe Rabbiin kiyya akka narraa taqabbalu godha jettee Rasuula Rabbiititti dubbatte sallallaahu aleyhi wasallam. Faqaala laha nabiy, Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam, yaa umma Haaritha, janna mucaan jannata tokko qofa keessa hin jiru, innahu fi jinaan, mucaan jannata hedduu keessa jira, innahu fil firdawsil a'laa, mucaan jannata keessaa jannatal firdawsii ol aanaa qubate jedhanii Rasuuli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Dubbiin akka ati itti duute qofaa miti. Takkaa konkolaata si dhaya, tamuutu garqan aw harqan, takkaa bishaantu si liqimsa, takkaa ibidda si guba, yookaa waatu sirra jigee duniyarraa geegeffamta. Dubbiin akka itti duniyarraa deemte osoo hin taane, akkaataa qalbiin kee Rabbitti godaanee Rabbiin biratti imaleedha. Yoo keessi kee kashamu ta'e, gubbaan kee masjidatti du'e, bakka fedhetti du'een hiika tokko hin qabaatu. Amiinu haadhihi ummaa Abaa Ubeydaa kan jedhamu, Abii Ubeydaan amanamaa ummata Muhammad jedhamuun beekamu, osoo bakka meeqa seenee shahiidummaa sayfiin duniyarraa deemuu san barbaadu, boodarra dhukkuba xaa'uniin duniyarraa deeme. Akka yaadee fi akka barbaade hin arganne. Khaalid ibnul Waliid alladhii laa yanaamu walaa yuniim, kan rafne kan raffifne Khaalid, waraana 130 daakee keessa fiigee, garuu aakirri isaa shahiidummaa osoo hin taane dhukkubsatee firaasha irratti du'e. Namni seenaa Khaalid inni waliin laalu, erga gaafa islaama ta'e irraa eegalu, waraanni jiraannaan hafee manan oolu, seenaa isaa dubbachuu manaaf hin tolu. Insha Allah fuulduratti dubbachuun kun oolu, utuma lolchiisu utuudhuma lolu, guyyaa malee hin du'u, guyyaa saammuun oolu, akhira garuu gaafa duniyaarraa galu dhukkubsatee du'ee raajii isaa dhagahee alaa nabiyyi kaa'u khayru khalqillaahi.